Eh? Rasulullah. Rasuul Allah. Wa anna Wa anna Isa Isa Abdullahi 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 wa rasuluhu. Abdullahi wa rasuluhu. Dhugaan ka gabbaramu Dhugaan ka gabbaramu Allah malee akka hin jirre Allah malee akka hin jirre ragaan hin baya. Ragaan hin baya. Nabi Muhammadis Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi ergamaa dhugaa fi ergamaa dhugaa fi eh? ergamaa dhugaa fi ergamaa dhugaa fi dhumaa ta'uu isaanii dhumaa ta'uu isaanii ragaan hin baya. Ragaan hin baya. Yesuusis ergamaa Rabbii fi ergamaa Rabbii fi gabricha Rabbii malee gabricha Rabbii malee waaqa akka hin taanee fi waaqa akka hin taanee fi waaqa ta'uullee akka hin dandeenye waaqa ta'uullee akka hin dandeenye keessa kiyyaan itti amanee keessa kiyyaan itti amanee arraba kiyyaan arraba kiyyaan ergamaa ta'uusaa ragaa ba'e. Ergamaa isaa ta'uu ragaa ba'e. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Obboleessa keenya. Allahu akbar walillahi Allahu akbar. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah tabaraka arrahmaan. Baga Rabbiin ala islaamummaa kana sii file. Baga Rabbiin amantii irra dhalatte irratti achi si deebisee gadi irratti si dhaabe. Rabbiin irratti si milkeessee milkii kana irratti immoo Rabbiin gad si dhaabe hamma dhumaatti warra jannataa irra akka taatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si haa taasisu. Ammoo erga islaamummaa dhufteet islaamummaan barumsatti hayyomti barumsa kee baradhu irra gad dhaabadhu. Waan sitti dhufu hundumaafuu wanti duniyaa kun duniyaadha kan aakhiraatu caala. Walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Guyyaa dhumaa sana aakhiraa sanatu kan addunyaa kanarra jiru waan darbe kanarra kan sii caalu isadha. Saniifuu waan sii caalu sana ilaalaa, jannata fuulduratti ilaalaa, waan addunyaa kana hundayyuu bukkeetti dhiistee rakkinaa fi gadadoo jirtu hunda bira dabartee yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala carraa kee godhee gammachuu fi wannaa sitti dhufte immoo gammadaadhaa deemta jechuudha. That means karaa namaadhaan dingatti si aarsuu danda'a, dubbiin sitti dhufuu danda'a. Sana hundumaayyuu bukkeetti dhiisi bira darbisiin jechuu barbaadene Rabbi irratti garsi haa dhaabu. Inshallah kana mee ustaazota biraaf carraa kenna itti ufaa ustaaz Amdee. Rahim. Tokkoffaa duraa irratti Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Rabbiin obboleessa kiyya sabaata Rabbi si haa kennu galanni ka Rabbii ol aaneeti. Erga Allah subhanahu wa ta'ala isa Allah tokkicha kiyya kana galatoonfadhe obboleewwan kiyya ustaazawwan keenya gartee warra adda durummaadhaan yaada isaaniitiin qaamaan qalbiin beekumsaan akeekaan kaayoon karooraan waa hunda qeeqabeenya waan maddadda maraan halkanii guyyaa tawxiida lallabaa jiran da'waa lallabaa jiran Rabbiin kiyya jazaa isaanii haa deebi'uuf anaa fi Rabbi haa ja'u. Duba itti aansuun obboleewwan kiyya warri haqa fudhatee dhugaa hubatee qoratee qo'atee xiinxalee karaa Rabbii tokkichaa as deebi'e Rabbiin sabaata haa kennuuf. Allah subhanahu wa ta'ala bar akkas ja'a walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaha lama'al muhsiniin. Laal. Isaanan jabjabaatanii karaa Rabbii tokkichaa barbaadanii gartee karaa Rabbiitirra deemuudhaaf irra bu'an isaanan san Rabbiin Namni dhiifama naa godhaa. Shinti beetii dhaqee dhufu. Deem dhaqe deem dhaqe deem. Haasaa isin dhagaa erfoona gurraa qaba haasaa dhagaa. Rakkoon qabu lafa Rakkina kaa'e. lafa kaa'i deem firraa. Lafa kaa'e deem. Si shaakala osoo bishaan fixinna hin ifa ol ka'an irraanfatanii. Akkasitti Rabbiin kiyya akkas jaa duba gartee Rabbiin tola nu haa oolu. Warra tola oolus rabbi nu haa godhu. Obboleewwan kiyya warri shaadaa qabatees sabaataa fi sidqii istiqaamaa tawfiiqa rabbiin isinii haa kennu. Baroomsa irratti akka isin xiyyeeffattan hadaraa rabbii wanti ilaa am'aan tanaa kunnoo dukkana kufrummaa tana keessatti isin qabee isiniin taa'u jiru sababa beekumsa dhabaati. Beeki namni gaafa beekumsa qabaate ni xiinxala. Beekumsi lama, beekumsa haraamii fi beekumsa halaali. Beekumsi halaal ha tokkichummaa rabbii si beeksisu jalqaba irratti beekumsi halaal معرفة العبد ربه. لازم أن تعبد الله على علم مو على جهل، على علم. beekumsa irratti beektee beekumsa irra gadi dhaabbattee rabbi gabbaruutu sirraa eegama. Beekumsi halaal jalqabni isaa rabbi beekuudha. Beekumsi haraam kam yoo jenne, beekumsi haraam ka osoo rabbiin tokkichi jiru kara biraa si gabbarsiisu. Awwaan na dhibu takka qofa dubbadheetiin goola badha. Wanni takka maali? Haati manaa takka osoo abbaa manaa qabduu qaama biraatii wajjin ni rafti, Ustaaz Farhaan. Rafti. Irra rafuun ni eegama irraa. La. Maaliif jecha? Haraama waan ta'eef. Haraam. Dabalataan maaliif abbaa manaa qofa wajjin rafti? Maaliif qaama biraati abbaa manaa cinatti qaama biraa dabalattee maaliif wajjin hin rafne? Takkaa'u abbaa manaa san osuma qabduu manuma dhiiftee kabiraatii wajjin maal rafne? Rabbi waan hin eeyyamneef. Rabbiin hin eeyyamuuf. Dabalataan abbaa manaa kanaatu isii mallakatee jira. Kan haa godhateetu abbaa manaati. Ka nyaata sii yaadu, ka uffata sii yaadu, ka dhugaatii sii yaadu, kan gartee jiru jireenya sii yaadu, ka bultii sii manatti yaadu. وهو مسؤول عليها في طعامها ومشربها ومسكنها ضمن قدراته المالية جنة. قوامته عليها تكليف وطاعتها له جهاد في سبيل الله. سواء سنتاتف إن أمرها بالمعروف فطاعت، وإن أمرها بغيره فلا طاعة بمخلوق في معصية الخالق. تناف abbaan manaa ka nyaachisu, ka obaasu, ka manatti yaadu, ka uffatatti yaadu, ka masruufatti yaadu, ka waa hunda jiru jireenya isii itti yaaduu fi ka isii tana nikaa godhatee abbaa itti tahee beeku. Gandiinis isaan beeka. Innillee tiyyaan beeka. Isiinis tanuma isaatiin if beeyti. Waan san ta'eef jecha gurbaan ala wajjin rafu kiraa manaatti yaadu, masruufatti yaadu, uffata miicata ilmaaniitii fi isiidhaatis itti yaadu, jiru jireenya dhukkubsattu haakimaaf itti yaadu, wajjumaan yeroo dabarsa. Katti yaadu immoo abbaa manaati. Fakkeenya kana waan hin godheefii jira. Fakkeenya kana yoon galabbaxee garagalchee godhe Allaha tokkichaatu si uummate abbaan manaa ni kaasi godhatee abbaa manaatitti si qaba. Rabbiin immoo si uummatee makluuqaaf si qaba. Laal.